Ofiiyyuu har'a hidhii kee bareedee jira bannaata. እንዴት ለማለት ፈልግሽ ነው? Oh my God. Hidhii kee bareedee jira. Hidhii kee bareedee. ዛሬ አምሮበታል። Wallahi uummanni uummata kana bashannansiisu wanni nuti hin taane hin jiru. Maangoo nyaatte? Lakki. Maangoo nyaanne habaab. Haba. Akka itti habaabii nyaatan hin beektaa. Nama keenya ganaa waa hedduu barsiisnaa barra maal taate? Ganaa waa hedduu barsiisnaa. Dogorii. Ijoollee mee geemii taphannu tap tap nu gootan immoo yaatanii dhumattan laata. Geemiin hafee murtii. Maame, geemiin hin hafne, guyyaa jijjiirre, brother. Geemiin guyyaa jijjiirre sitti hima. Xiqqishoo kaleessa haala du'a mucaa Oromiyaa keessatti ajjeefame tokko irratti namni miira gaarii keessa hin turre, san irratti geemiin taphannu jennee cal jennee walirraa callifne. Guys, mee tap tap gootanii taphadhu. Maal taphatta? Geemii moo? Geemiin taphadhu. Ganamaan. Diyaaspooraan hin jirtu bar, diyaaspooraan ተቃቅልና አስተኛ yoo kawaanu tursiisanii inneeti. Aruuza jira. Eenyu obboleettii tanteen akkana ta'e qo'ee mustariyaa? Aruuza jira kayyatan. Eenyu fuudheetin aruuza jira? Hay, annin fuudhaa jaartii gisee yaaddan qo'e. Mana hidhaadhaa namni amma sa'a kanatti fi harka ifiitiin ifnaa godhu jira. Ka amma dura seennee waa makkiroo fi marataadhaan baane. Hay, uummanni kun fayyaan qabusi. Wallahi namni laaxummaa bare homaa fi shaataraan. Laa, in jijjiirraa fi laallee jijjiirraa fi nuti jijjiiruufis taanaayyuu aslan maqaa isaa kana. Itti himee bare. Murtii. Kan dura seennee waa makkiroo baanee jee. Marataadha. Alhamdulillah, jennee dukkee nama mukkiraan baanee. Maal naa mukkiraan jettan? Murtisaa. Wayee. Murtii mangistii kan mangistii maqaa baasnaa fi warri shamarranii ja'aa jiru murteedhaaf. Yaa, achi keessa achi keessa. Eenyumaa tana tana geessita, tana makiinaa keessa buusuu qabdu. Faayoo, artist Faayoo, artist Faayoo yaa wanni kan kee. Laa, Faayoo jedha, aartii san durumaan dhiisi, Faayoo waan jedhu Maal yoo sitti godhatte? Aartii sirbiteerta moo ganaa sirbita? Sirbitee jirta moo ganaa sirbuuf yaada qabda moo? Yoo sirban dhagaha malee hin sirbineeyyu. Yeroo sirban sirbitoota ni dhaggeeffadha. Duuba aartiin jaamurree sun dhaggeeffattoota keenya. Hin jedhama, aartii kan dinqisiifatuu fi kan aartii hojjetullee tokkuma. Maal ibsanii? Awo. Dannaa Faayoo, akka biriyaati. Dura murtii isin qabu beelu fataa jedhu bakka. Ishaayi tole, ishaayi. Babaadhu. Ayyee, walii agarraa, tole. Eegi, follow illee si godhe, mee follow si godhe jira already. Maatiidha. Abshir. Walitti qabna. Abshir, tole. Hagaan kuchiisuu eegu jirti isiinis. Harki nama sodaachisaa ee akkana moo? Akkanatti moo? Nama nu namachiisina. Yaalasee ko yaalasee. Ko yaalasee ko. Ko yaalasee ko. Yaalasee ko yaalasee ko. Alibbo Market. What the heck? Alibbo Market kuniin Qoyme. የሆነ አሁን አፕ የመጣ አፕ አለ። Aawo Alibboo Market wanni beeksisu jira bara. Moonis moonis dheengadda nu agarree bargaa wantitti. Shananitti. Shananitti. Yoo tarii isii tas jiraaf ta'e. Wallah sun obboleessa keetii qabaanne ture. Anoo obboleessa keetii abshir bro. Hay. Akkamii akkana jettaa? Alibboo Market kana eenyu follow godhaan asumaan goe. Follow godhaan aappii warra baazaarii fi maal maal qopheessaniiti. Online marketing. Yaa online marketii isaanii keessa seentanii waan feetan akka bitataniif. Kooyyaa qananii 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 maaliif hin fidan? Fooziyaa. Murtii assalaamu alaikum. Waalaikum salaam akkamii? Jirtaa yaa qashtii namaa. Mee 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 akkamii bulte fuula keessa arguutti hin jirru wal. Mee qoy akkatti bule sin agarsiisa akkamittiin bule dhiiroo. Yaa Rabbi khayrii godhi. Gaarii miti akkana jechuun. Akkattiin bule hunoo. Akkamiin bulte? Jechuun akkattiin bule akkatti bule abbaan beeka nuti akkatti bulte maaltu nu ga'e miti. Gaafumaaf si gaafanne malee. Alhamdulillah nagaan bule murtii nagaa fayyaadha. Waan qabdu silaa nu himtee jirta. Eh? Maal jette murtii? Akkami jirtaan jee nagaa qabdaa? Qoy. Alhamdulillah nagaan qaba. Follow back. Seefu follow si godhaa. Dhagee abbaa manaan qaba keetti dhugumaa kalee. Baallaa murtii yoomiin dubbadde? Laa ilaaha illallah nama dila kana irratti mana salphiftaa. Akkam godhee maal si godhee? Siin kadhadha naan jechaan turre gootanyaa akkati wal nan barsiifne. Murtii maaf akkatti ifti? Maaliin godhe Khalid? Namni kun waanuma afaan dhufeef nama. An barra wanni komantiin na ta'u maal beekta? Yaada adda addaa namuma garaa qabu waan isatti fakkaatsi. Dasa jaa bakka. Amatiidhaaf qufaan na qabee sababa saniif. Sanjabil itti dhuge. Inshaallah. Hin booniin ma eenyutti hin booni? Maalitti hin booni? Mee maalitti hin booni? Namni boonu asirraa koflee taphataa? Yoo tiktaaka seene. Maaliif isiniin ta'e jechuu isaati? Okay. Soddaa keenya hafe gaa'e. Lakkii nafu ani jimmaa malee inuma inuma fooziyaa afaan fooziyaa warra anjaarii teessa. Eh. Odaa Oromoo manni kun mana kiyyaa bar. Kaardiinis kiyya, bilbillis kiyya, tiktookiinis kiyya, wanni hundi kiyya abbaa fedhe buluu godhee abbaa fedhe hojii jiraata. Nama adaba hin qabne naamusa ala dhalattee guddatte ta gandee takkaan qunxuuxin agartee mee ta ganda keetinuu ilma haadha ta haadhanuu ilma haadha intala haadha kanaa jiru san buluu kun godha jira. Ilmoo sumunii ta'e dur jennu takka jechuudha. Biloo Fooziyaa. godhi wallah akkasii san. Buloo qofaa mitiyu silaan arge qaamanuu buloo hin godhu akkasii. Fooziyaa dhagee waan isin jiru. Ayyee. Maal mana Waa waa gaafadhu naan jaa isin gaafata. Maal na gaafata mee maal tokko na jaa. Fooziyaa Fooziyaan nu sobdee jaalallee hin qabu ka jala jedhu hin qabu nuun jettee waan jiru kanarratti nu gaafadhu. Waan qabu. Kanaatu haa dhufu. Wallahi an du'a Mustariyaa Abdallaa kalee Finfinnee keessa barbaadeen si dhabee akkam? An Finfinneen turre kalee dhuguma yoo dubbanneef Adaamaan ture. Amma galgalaan galee. Gasaaka gaadhaa. Maal jettee? Guddinaan keessa ni jira. Muummee? Eh, kam inni? Ahaa, bariisoo waan taate. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nama qaali akkami? Fayyaadha. Foozi annin boona? Hin Mee boontu natti wallahi ati miskiina wallahi hin boontu. Mee maalitti hin boona jechuun ilmi namaa ka ji'a sagalii dhalate Jechuun hundi